Faraan amma dubbii isaa dhiisi. Duraan wal ta'iinsa qabdanii. Laa. Kalaas maa na yaamtanii duba yoo adda dhaabbanne adda dhaabbanne maa na yaamtanii. Gammachuu ta'e sana akka laatu. Saahibummaan kiyyaa isitti asirratti Haa tumtu. Wanni ati beekeera. Ati maal naafsee oli buusuu barbaadda? Kalaas. Kana goote kun aruuzaaf jettee waamee kana laffaasistee uffataa fi nama naaf heersistee kana na goote sun boru karaan keetis kanumaa kana qofa bollaanee maa na yaamtan. Yaa dubbii dhiisiti. An waan tanaas hin fadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, akkam nagaa fayyaadhaa jirtanii? Baga jiraattanii. Haafizaan har'allee isinii deebitee jirti. Maaliin nu deebitee jechuun keessan hin oolamugaa. Har'a waan ajaa'ibaa, waan addaa qabadheetiin isinii dhufe. Takkaa prank akkanaa dalageetis hin beeku, dalaguufillee yaada hin qabu. Prank akkanaa dalageellee hin beeku jechuudha. Dalaguufillee niyaa hin qabu, garuu Eeymanii Faraaniitu na dawwalee, har'a Eeymanii wajjin dhufa, prank akkanaa Eeyman irratti dalaguu qabna je'ee. Halaasayyee tole. Anilleen garuu dalaguudhaaf fadhan qabu. Maaliif fadhan qabna ni beektanii? Eeyman san qalbii cabsuun fadhu. Maaliif taanaan nama qalbii cabsanii miti. Namni fattaallinis ni jira ka qalbii cabsan, yookaan immoo kan nama shawwatu jechuudha. Nama nama shawwatu, nama namaa wajji safaatu, nama nama taphatu itti taphatan. Garuu ammoo Eeyman jechuun nama dhugaatii, nama kabajaa qabu, nama iktira mana bira qabu jechuudha. Nama biraa biratti Allaa alam, Rabbiitu beeka. Na biratti nama akkasiiti, qalbii cabsuun fedhu. Garuu har'aan tana ani keessan jiru, hordoftoota kabajamtoota kiyya, akkana hin komanne jechuudha. Yoo komattanillee faraan akka komattan saniifuu wajji dhufu jiranii, garuu ammoo eessa geessanii, eessa jirtan, dafaa kottaana taayitiin isin eegu jiraa jeetiin, maaf turtaa jeetiin irra dawwalee, waa inni naan jiru walumaa ka daawwannu tagaa. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, irra dawwalee maal akka jiru waliin ka dhaggeeffannu ta'a. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, irratti hin dawwala, waan isaan jaa walumaan ka dhaggeeffannu ta'a. Yoo dafnee karaa jirra jaanillee asumattiin kaameeruma keessatti odoo kaameeraa kiyyallee achi kaadhee hin jabeeffanne, oduma kaameeraa keessa jiru prank tan irratti dalagee wachumaan gaa bashannana. Bu'ee jira amma. Hello. Hello. Oh, salaam alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam Eeman? Nagaa fayyaadha. Biibsii hayaatii nagee qabdaati. Nagaya fayyaa, alhamdulillah. Eessa jirtan? Wallahi karuma manaa kana irra. Manni yaani wayi waan fardii godhu jirtanii? Fardii haja fardiifin isin barbaada. Maali, nagoo maami? Ee, nagaafin isin barbaada. Osoo gadi hin teenye, osoo hin dhaabbanne, laal bararaadhaati. Daddafaa as na bira ga'a. Tamaam, ayya kayyuma dubbii haa godhu. Ni dhumna. Ayyee, dafi dafi. Yalla, ayya godhu. Yalla, ayyee. Dafaa gaa. Takkanaati gaa, hordoftoota kabajamtoota kiyya, mucaan namaa qalbiin cabdullee an keessan jiru isiniin jeetiin jira. Dhufu jiranii, isuma kana dubbise, ammallee Eeymaniin na dubbise. Waan inni jiru gaa walumaan kan daawwannu ta'a. Takkanaati gaa, kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, dhufu jiran natti fakkaate. Munki yeroonii fi itti dawwalu sunii fi amma jidduu nu tuuriyansaa dhufu jiraachuu nama sagalee isaaniitiin dhagoo jira. Hayaboo. Salaam. Waalaikum salaam. Dhugumaan barartan, akkam? Xiyyaara isin fide. Maal waraab jirtu? Tattaa. Ay, viidiyoo jirtaa? Kennatu. Garuu silaa seen waan ta'e illee wayya ture. Atinuma seenaa ayyee. Yalla, ayya. Moofisaa. Kaamera wal jirta? Viidiyoo maal? Waa'ee maalirraa asoo jirta? Salaamtaa. Salaamtu wajjin qaba. Salaamtuu gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi daawwattoota maatii chaanala keenyaa keenya kumoota akkattu jirtanii waan haasoo jirtullee hin beekne. Allahu alam, hin beekne. Jirtanii jirra, isinirraa turree jirra. Hunnoo amma saadeet isinii deebinee jirra. Alhamdulillah, galata Rabbii. Isaan lameen jidduu taa'u jira. Rabbi khayrii haa godhu. Hin taane yeroo kana taa'u. Islaatti deebinee. Ati laa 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 taa'e naatis tokkummaan beekaatiin siin jaa. Beekaatumaan ani jidduu ta'e tan akkanaati. Inshallah, waan obboleettiin teenya Hafizaan haasa'aa jirtu nu duratti, waan nu duratti deemaa jiru hin dhageenye. Maal haasoo, waa'ee maalirraa haasoo jirta? Khayruma inshallah. Namatti irra bashannanuudhaaf gammachumaan haasoo jira. Kanuma dhagaa bashannana taanaanis bashannana takka dhoofina. Awoo, iman kiyya, mabruuk ammarra. Mabruuk duraan hin jettuun hiire. Duraanuu. Duraanis waan jedhan bas daawwattoota Guyyaarra birattis guyyaarra addaare. yaani guyyaarra yaani istaayil addaatiin Inshallah. yaadachiisuuf. Yoo rabbi jee guyyuma aruuzaa naan jetta akka ajaa'ibaa. La akka aruusicha taateef yaadachiisumaa fi anis mabruuk mabruuk juu jira. Inni nuuf yaadatee jiraati maal taate? Ani yaadachiisa maali sababa isaatii maaliif marra Irra deebi'ee mabruuk jee. Mabruuk adeeroo fi. Ajaa'iba qabda wallaa irra. Amma akkin isinin jeeti wanni isin yaameef kalaas anaa fi Ayiman adda dhaabbannee jirra. Inni illee quba qaba. Waan xixiqqoo keessatti jechuudha. Ati fi man. Anaa fi Ayiman adda dhaabbannee jirra. Akkam gaa. Nuti anaa mabruuk mabruuk juu jirumu. Makruuk hundaan juu jiran eesuma taate. Makruuk maa jettan makruuk isanii adda dhaabbannee. Yoomiin quba qaba. Maalirratti adda dhaabbanne? Kalaas bilbilaan bilbilaanii waa wajji jennee haasofnee si waan ati quban qabnee jira. Siifillee mina fakkaata isa. Anatti Faraani. aywa an ajaa'iba natti taate wallaahi. Kalaas sanumarratti adda dhaabbanne naaf inni. Amma ati waa'ee naati adda dhaabbachuutii fi kaameeraa kaayyattee itti yaaddees dhuftee Ayman wayii qaba are. adda dhaabbannaa Ayman jettee. wayii quba qaba. Ayman quban qabu yaani. Eshi faraa wayii quba qaba jechuufi. Abo ka yaani waan takkaa'u. Kalaas quban qabdu mire saniifin amma itti himee kaameeraa duratti kalaas. Isin adda baatanii waan makruuk makruuk jala mabruuk juu jiru maal taate. Nagee wal qabna. Akkam jechuudha gaa kana jechuun. Hafza heddummeessitee jirta dhugaa. Heddummeessitee jirta. Maal Maal heddummeessitee jirta? Kalaas boo kaameeraa kan baachuu fiite fiizaatiin. Ani waan akka kaameeraa duubatti godhuun fedhu. Hunda kaameeraa dura godhuun fedha. Ayya. Saniifuu anaan mabruuk haa jiru inni. Innummaan. Eeyyuu. Mabruukii Faraan duraanuu mabruuk waliin jee. jette. Faraan hin jee. Akkam? Ati amishii faraan maal jee? Takka naa agarte. Faraan mabruuk duraanii jeeniira. Inni Amma gammachuun asirratti- xiyya gammachuu isaati. Duraanuu ni bee. Kalaas ammaa sana deebiin mabruuk. Takka naa agarte. Eh. Tam isaan na jaalatu tun na jaalatu. Maali garuu haasawaa itti haasoo jirtu kun akkaataan isaa sun aan gallee Kalaas. waan irraa haasoo jirtu. Arra surprise faraaniif hin qabu. Anaaf moo. Amartii. Wayi, akkam Anoo moo. Eesumatti. Akkam jechuudha garuu kan jechuudha. Kalaas anaaf adda dhaabbannee jirra isaa gammachuu qabda. Egaa kaasi madda dhaabbattan kaa. Antuma maali? Naati yoo madda dhaabban. Yoo ammaali waa godha. Bilbilaan. Egaa kaati madda dhaabbattan. Akiidaan. Atillee immoo Akiidumaan. atillee immoo faraan akkanumtillee na wajjin nyaachaa na wajjin deemaa hin qaammattu faraan. Laa. Kanaaf isin neemtanii Adda dhaabbannee kaayyattee misiinis. Kalaas naaf Maal jennu dura akkam taane? Laa kanaaf isin neemtanii. Laa adda dhaabbanne. Faraan amma dubbii isaa dhiisi. Duraan wal ta'iinsa qabdanii. Laa amma Kalaas maa na neemtanii duba yoo adda dhaabbanne maal na neemtanii. gammachuu ta'e sana akka ilaaltu. Kalaas mabruuk isaa isinii ta'uti rakkoo hin qabu garuu waan akkanaa atis sirraanii. Ati ati garuu naaf isa waliin buusuuf waan kana waan kana dalagu jirta jechuudha. Laa haa yeroo. Garuu Dhaga'i. Dhalaa jee Laa. saahiba kiyyatti isin Mee bu'u. na Ati dhaga'i. garuu akka isin yaaddee yaadi. Dhaga'i mee osoo mee na dhaga'i. Aruusa gaarii siif haa ta'u isinirraa hin Maa aarte ani ati gammachuu ta'e teessan wajjin hin gammadu. Kalaas isiniif haa ta'u. Adda dhaabbannee Ati itti. akkamitti intala dhalaati Wayi, wajjin. maal taate reetu baate? Boo hiriyaa kee ana ka wajjin nyaanne rakkoo meeqa keessa waliin dabarre akkamitti. Bara ati nan fuudhe. Akkamitti faraan har'a silaa nama biraa ta'e wallaahi harkaa waliin buuna. Akkam? Hin qaanfattooti xiqqoo takka nu wajjin nyaattee dhuydee wajjin yaa bara ammaa ammaa kana wajjin yaa dhufne. Doommaa maal? Kalaas yeroo dharee yeroo deemaa nyaata. Yeroo deemanii adda dhaabbanne isin. Eessatti adda dhaabbanne naaf isin? Adda dhaabbannee jirra naaf. Kalaas keessi ilaaltu jiraami. Kalaas maal wanni akkanaa naaf adda dhaabbanne. Kalaas Kalaas anaatu isa jaalate kalaas. Isa jaalatte? Kalaas jaalata isin didduun dhaabbaddu. Duba amma deeman kiyya. Maal haamta? Gammachuu tiyaaf hin gammaddu amma. Kalaas Laa laa gammachuu tiyaaf hin gammaddu. har'a ati bar ati Laa laa gammachuu tiyaaf hin gammaddu. Laa laa mee dhaga'i. Gammachuu tiyaaf hin gammaddu. Gammachuu akkatti si Ay gammaduu isin qaba. qalabatiin kaayachuuf aarte yaani. Har'a silaati dirree baatee dhuftee. Dirree baatee fi miti kiyya yeroo maal? Narraa dhaabbadhu naan jette. Laa, maali? Sababarraa hafizaa miti. Laa hafiizaa miti na dhaga'i Laa yeroo. isiin jaaladdaati. Ayya. Saahiba kiyya narraa dhaabbadhu. Kunnoo na jaalatta kan mana jaalna Yoo ati naan jettee jee Narraa dhaabbadhu jee. afaan akkam haasoo jirta. Laa amma nan jaalne. Si jaalate narraa Kalaas bar isin na duuba wal jaalattanii na duubatti. Si duubatti Na duuba amma wal- daayira osoo laal. Na duuba walirraa fudhattanii. Ni beektaa isaan xabiyaati na beektaa. Ati rakkoon qaba. An xabiyaati na beektaa. Laa akkanaaf akkanan beeku. Akkanumaan beeku. Amma maali? Sitti hin dhufne. Dhaabbu. An wanni bakka kanatti ammaa kana si hamne. Wanni biraa tokko illee- Gattaa'i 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 gattaa'i. Wanni utaatu takka hin jirtu. Naafeetillee kalaas naati saahibaami. Ayyee. Ammallee fuudhe kanaa jee saahibummaan teenyaas hin battu. Garuu. Akka ati itti yaadde kun sirrii. Amma akka ati Karaa bareedaa. Akka tiriitiiti mana dhagahi man. Karaa bareedaa dhuftee hafizaa. Karaa bareedaa maaliif- Hafizaa si fuusisuu dhiisi. Wallaahi waa hunda si godhee siin fuusisa. Na dhagahi. Aruusaa silaa niin godhadha jee qopheessee waan Na dhagahi la la na dhagahi. Siif niin godha. Na dhagahi. Garuu Siif niin godhaa miti na dhagahi. Hin jirtu bakka karaa kanatti. Na dhagahi. Na dhagahi walii godhuun hin jirtu. Khalaas, walii Karaa godhuun kanatti hin walii jirtu. godhuun hin jirtu. Na dhagahi wanni ni si. Wanni si dhagoo hin jiru bara. La wanni ol kaatee nu gubbaa dhaabbattee nu gubbaa wanni gaggeessuuf takka Bara hin jirtu. nama isin gubbaa dhaabbachuufis yeroo qabu. La Wanni wanni deeme sirraan deeme. gammachuu tiyyaaf ni gammaddamu hin gammaddu. Wanni amma La asoo dheeressu. maaliif aarta? Atis rabbi walitti isin haa tolchu jii. La Har'a garuu taakka- ati amma osoo waan Isiin akkana akkanaa na goote kun aruuzaaf jettee waamee kana laffaasistee uffataa fi nama naaf heersistee kana na goote sun boru karaan keetis kanuma kana qofa wallaalii naa Karaan keetis kanuma. Aywa. Dhagaye boo deemo dhagaye la mee hoo gadi hin deemin mee ol seeniiti hoo na dhagaye boo ol seeni mee hoo Maali mana la mee ol seeni ol seeni Kalaas na dhiisi. la osoo waan biraan taane mee as taa'iti la kaameraan nu dura taa'iti Wal rabbashin haa saamee. mee hotu kaameraan nu dura taa'iti waa hunda isaanuma kana duratti daawwattoota waan kan nuti wanni as kaa'anneef anaa fi Hafizaan osoo ati gaafa ati achi kotee sana agarteeni san mee gataa hotu na bira Gaafas wal jaalachuu jira. san yaani waa hunda warraa fixan. Duba anaaf maal ni mina. Maaliif arraan tana yaani waa arraan tana nuti wanni Ilaamaa maal natti taphatta? nuti arraan tana sitti himne Amma si himuu fi bara. Ganama galgala wajjin haasa'u jira. Akka obboleeyyinii wajjin nyaachuu jira. Oo. Yaa kiyaan bar haasawa kana hoddommaachuurra namni dhage haasawa inni hoddommaate fadha irratti fe'ani na dhage Amma haasoo tokkollee wajjin qabnu naati. Haasawa Yaa tokko aruusa keetii. La sababa yaani an Hafiizaa jaaladheef Hafiizaa mabruuk anaabati Khalaas. Dideen inni ati didduus Amma dhage dhagee faran. Ati didduus ati hayyamtuus numa tolaar. Afaan Oromoo tokkoon beeku. Guyyaa aruusa keetii naati saahiba sirraa nafu Rabbii yoo walitti. Lafa itti hundi hin kaajeeroo maalaati? Hayya maali osoo mee na dhage dhaabbadhu achuma dhaabbadhu. Na yaamuu qabdan ture gaafa na yaamuu keessa. Akkam dhage mee dhaabbadhu kaameraa keessa seen diddee hotu wow Ayman wow na dhage laal ol seeni wanni irratti gafi fiidee uummanni guutuun. Maali amma faraan maali maal narraa qabda? Maal narraa qabda? Maaliin sirraa maaliin Akkaan barri hafidaan na dhage asirratti haa fixamu. Naqaan kiyya irra jiru. Hayyee koo gataa. Saahibummaan kiyyaa fiti asirratti haa Haadhumatu. dhumatu. Arraan tana dhage. Ati maal naafsee oli buusuu barbaadda? Kalaas. Mee gataa gataa mee dhage. CBC du'a hin dhaabbanne faraan. Na dhage. Hin dhaabbanne. Jidduun dhaabbanne. Na Kalaas dhage. dhiisaa na dhiisaa Na dhage. Kalaas. Kalaas. Yaa dubbidisiti haa. An waan tanaas hin fadhu. An biraatiin si godhe. Haa firaan keenya osuma. Maali firaan keenya ijoolleedhaan waan akkanaa kana firaan keenya firaan keenya. Haa kalaas viidiyoo kana dhaamsa amma kaa. Kaameeraa kana dhaamsa. Haala. Kaameeraa kana dhaamsa iyyee. Haa viidiyoo kana dhaamsa mee firaan akkanaa. Firaan waan akkanaa kana waan hundaan uummata bittanii. Akkanumatti aarta akkanumatti. Kalaas qalabatii kana irraa baasee. Qalabatii kannoo si deebite. Ayyee qalabatiin tun seeti malee si na asiisaa kaamtu malee na. Kaameeraa kana waan dhaamsa. La dhiisi kaameraa ati waan kanaa silaa mataa keessa warra deemtaa billaa aleeka muka. Ati yeroo hiyya biraan keessa goone oottu biraan taa'ee. Kalaas amma jirme biraan taa'ee kan biraa. Dila kana biraankiin dila kana Biraan si goone haa Sanii yeroo maanaa hiyya. miti dha. Isumas si godhe. Anumaasitu itti yaadee maalirraa ni beekta ati yeroo hiyya. Wallahi ani safiisaa fi hedduu takka rifadhe. Maali ati yeroo hunda biraankii irratti dalagaa jirta. Dheengadda gisee adda baanaan deemuuf hin deemaa jette. Biyyaan galuu deemee tosoo sanuu sin mararu. Gisee dhuftee. Sanarraa kafaltee jira. Isiin kafalachuu dadhabdee kanaan. Wal mari'attaniituma na fiddan ellaanu. Adeeroo yoo itti waliin mari'anne yoo nuti waliin mari'anne eenyutu wal mari'atame mee laali jireenya kana itti gallaali Sirraa kafallee moo Baay'ee garuu rakkoon qabu. Sirraa daleenii jira ammoo dhagee an namaa Waan akkanaa kanaan silaa biraan gini godhu. Dhagee laa. Arra sila na taate malee silaa nama tokko tokko nama jarjaru ta'e harkaanuus hin dhiisu barqaatu oli buutani. Adeeroo kiyya. Garuu waan akkanaatti hin jarjarin olii waan akkanaa hedduun seenee silaa nama jarjaru ta'e qaataa harkaan wal dhoytanii yookaan dee namni waa si godha. Ati Hafiiza addan baatan. Tan akkanaatiin isin jaa daawwattoota hordoftoota kiyya. Isinis natti mufattan an tana hundaa'u obboleettii Hafiizaa fi yaani hedduu takka aaree inni biraankii irratti hedduu takka dalage. Hojjenne alhamdulillaahi biraan keenya teenyas nu milkoyte. Aymanis keessaa utaalchiifne. Tan akkanaati asumaan isinis dhiifama nu godha. Eeyimanis dhiifama nu godhe eeyiman. Yoo ati dhiifama nu Silaa godhe. maaliif rakkoo qaba? Firaan kennaan silaa nama biraa taate ni hin godhu. Nama dila kana nama mufachiiseetu Adda. kaanis faraani kaan taanis haadha manaati. Garuu maaliin godha? Garuu arraboota yoo waan akkanaatiin natti deebi'an. Dhiifamni hin jiru. Dhiifamni hin jiru. Waan akkanaa tun deebinu inshallah. Kan akkanaa jiru daawwataa hordoftoota keenya hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu viidiyoo gammachuutiin ammaan tana aruuzni obboleessa keenyaatiif wanni walitti dhiyaatee jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aruuzaan nu eeggadhaa.